Hello abba. Hello. Mallaqa si ergeen jira. Deemii fudhadhu. Naa jiraadhu dhulma koo naa jiraadhu. Akkam balleessine moo? Maafan balleessa. Naan ol kaa'a malee hin balleessu. Wantaati. Abjoo ergeeni. Waa malee abjuun tun sitti hin dhufu. Ijoolleen biyya alaati yeroo qarshii ergan. Baankiin immoo badhaasa badhaasu jalqabee bar. Akkas taanaan ganamaan ka'eka. Eeyyee maallaqa biyya alaa karaa siiftii baankii hojii gamtaa Oromiyaa CBOreetti fi dhaabbilee dabarsa maallaqa idil addunyaa 16 waliin hojjetan akkasumas maallaqa biyya alaa yoo damilee keenyatti jijjiirrattan badhaasa adda addaaf kaadhimamoo isin taasisa. Carraa tokkoffaan konkolaataa fe'umsa Isuzuu 40,001, 2ffaan baajaajii TVS 3, 3ffaan soolarii TV fi firiijii kaasuu danda'u 5, 4ffaan motora bishaan harkiftu 5, 5ffaan TV LED abbaa inchii 3210, carraa lotorii gama bilbila mobaayilii ergaa gabaaban isin qaqqabu waxabajjii 7,209 kaasee ji'oota 3 kan turu yoo ta'u fulbaana 2 bara 2010 galma lotorii biyyoolessaatti kan ba'u ta'a. Baankii hojii gamtaa Oromiyaa jijjiirama guddaaf kan onnate.